Saamichaa fi leenjii dirqamaaf uummata jumlaan ukkaamsuun aanaa dirree xayyaaraa keessatti ergamtoota bilisiginnaan jabaatee itti fufe. Yaalurgufaa diinaa waan qindeeffate qaba. Baha Oromiyaa godina Harargee baha magaalaa Harar aanaa dirree xayyaaraa Araddaa Muxii keessatti hagayya 2026 ergamtoota lukkeelee bilisiginnaatiin leenjii dirqamaatiif uummata jumlaan ukkaamsaa jiraachuu maddeen araddichaa har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Akka maddeen odeeffannoo ONM itti himanitti uummata qaala'insa jireenyaatiin jiruu harkaa gara afaanii jiraachuun dararama keessa jiraatan walgahii bahaa jechuun walitti qabanii jaarsaa fi jaartii xiqqaa fi guddaa jedhanii osoo addaan hin baasin jumlaan konkolaataa fiduun itti guuranii fuudhanii deemuu maddeen keenya ifoomsaniiru. Lukkeeleen bilisiginnaa adda durummaan maallaqa qarshii 3,000 hanga 5,000 fudhachuun basaasummaaf bobba'anii uummata kana kanneen manatti hafanillee keessa naanna'uun funaansisaa turan kanneen maqaan isaanii nu qaqqabee jiru. Bulchaa Araddaa Muxii nama maqaan isaa Maammee Zakkoo jedhamu, Adilee Abrahaam Yuuyyaa Mahammad Abdurrahmaan Shaanqoo yookaan Doozar, Afandii Mahammad Ibraahim yookaan Bashannanaa kanneen jedhaman ta'uu maddeen dabaluun addeessaniiru. Duula lolaa kallattii hedduun sabaa fi sablammoota biyyattii keessa jiraniin itti banamuun teessuma barcuma aangoo isaanii jalatti raasaa jiru injifachuuf murni bilisiginnaa goleewwan Oromiyaa cufa keessatti ilmaan Oromoo duula lola isaaniin ilaallannetti hirmaachisuuf garmalee ukkaamsaa jiraachuu gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Dargaggoonni aanaa Booraa keessatti leenjii dirqamaaf murna faashistii bilisiginnaan guuramaa turan harkaa bittinnaa'uun himame. Bal'ina isaaf Jaal Murtii Haqaa. Godina Baha Shaggar aanaa Booraa magaalaa Botee jedhamtu keessatti hagayya 20 bara 2026 galgala dargaggoonni dirqamaan leenjii waraanaaf lukkeelee ergamtoota murna bilisiginnaatiin funaanamaa turan fedhii isaanii malee waan ukkaanfamaniif lola deemnus dhumaatiin keenya waan hin oolleedha jechuun lubbuu ofiitti murteessanii harkaa bittinnaa'u jiraattonni magaalichaa irraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Dargaggoonni kunneen guyyaa gabaa fi yeroo adda addaatti guyyaa guyyaan iddoolee hojii dhuunfaa isaanii fi manneen barnootaa isaanii irraa ugguramuun kan funaanamaa turan yommuu ta'u abdii egereen jireenya fuuldura isaanii dukkanaa jiraachuu hubachuun osoo baqannuu rasaasaan duunuuf wayya jechuun akka harca'an jiraattonni dabaluun ifoomsaniiru. Yeroo harka harca'uun dargaggootaa kun geggeeffamu waraanni tiksitoota teessuma aangoo abbaa irree Abiy Ahmad dhukaasa hedduu akkuma dirree lolaa irratti lolamaa jiru fakkeessanii itti dhukaasuun ijoollee kanneen keessaa kan ajjeefamanii fi madaa'anillee danuu akka jiran jiraattonni dabaluun addeessaniiru. Gareen lubbuu ilmaan hiyyeessaa diraamaa siyaasaa hojjechaa jiru bilisiginnaan abdii kutannaa fi sodaa kufaatii sirna nama nyaataa isaanii irra gahaa jiru jalaa baraaruuf Oromiyaa guutuu keessatti seera waraana idil addunyaa cabsuun ijoollee xixiqqoo umurii 18 gadii fi fayyummaa nama leenjii barbaadan sana osoo hin mirkaneessin jumlaan dirqamaan leenjiitti guuraa akka jiran beekamaadha. Aanaa mana sibuu keessatti jala deemtonni bilisiginnaa hawaasa nagaa irratti saamicha raawwachaa turan hojii fi itti gaafatamummaa isaanii irraa ari'atamaa jiraachuun ibsame. Gabaasni qindaa'e akkattaa nutti isiniif dhiyaata. Godina Lixa Wallaggaa aanaa mana sibuu bulchiinsa magaalaa Mandii keessatti kaabinoonni bilisiginnaa maqaan isaanii Gabbisaa Hirphaa itti gaafatamaa paartii bulchiinsa magaalaa Mandii, Mashashaa Zawdee itti gaafatamaa paartii aanaa mana sibuu kan ture, Basha'aa Kifiluu itti gaafatamaa ijaarsaa fi siyaasa baadiyyaa kan ture itti gaafatamummaa fi hojii isaanii irraa ari'atamuu isaanii jiraattonni magaalichaa har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Jiraattonni magaalichaa dubbisne tokko tokko ONM'if akka himanitti kaabinoonni kunneen itti gaafatamummaa barcuma aangoo siyaasaa bara bulchiinsa wayyaanee irraa kaasee hanga ammaatti hojjechaa jiraachuu isaanii himanii qabeenya ilmaan hiyyeessaa guurrachaa turan kanaan magaalota Oromiyaa gurguddoo kanneen akka Naqamtee fi Shaggar keessatti gamoowwanii fi konkolaattota dhuunfaa isaanii bitatanii akka jiran ibsaniiru. Magaalichumaa keessatti sirna dhableeyyiin ergamtoota bilisiginnaa hawaasa magaalicha keessa jiraatan irraa maqaa gibira funaanuu jedhu da'eeffachuun mana rifeensaa shamarranii irraa qarshii 64,000 ol, maashina uffataa xixiqqaa kanneen akka dooniyaa hodhu irraa qarshii 80,000 ol, mana hojii mukaa fi sibiilaa irraa qarshii 150 ol, hoteelota irraa hanga qarshii miliyoona 80 irratti murteessuun kaan cufsiisa, kaan irraa dhuunfachuun hawaasa bal'aa hiyyummaatti hambisanii galii dhuunfaa isaanii fi kan sirnichaa gochuu himanii yeroo ammaa kana hawaasni bal'aan akkatti himatuu fi eenyutti akka iyyatu wallaaluun maraamartoo siyaasaa bilisiginnaa fi kan jireenya isaanii keessa akka jiran dabaluun ONM'tti himaniiru. Murni saamtota bilisiginnaa maqaa hawaasa bal'aan barcuma aangoo siyaasa isaaniin yakka saamichaa fi ajjechaa raawwatan fuula seeraatti dhiyeessuun hafee hawaasicha bulchaa jirraa kan ofiin jedhan burjaajessuuf akka waan aangoo irraa buusanii fakkeessuun waajjira hojii fi itti gaafatamummaa isaanii jijjiiruun beela'aa duubaan dhufuuf karra saaqaa turuu fi ammas raawwachuun saamicha ammayyaa isaanii cimsanii akka itti fufanii jiran beekamee jira. Loltoonni maafiyaa PP aanaa Shanan Dhuggoo keessatti jiraattota saamuu hammeessan Yaalutubaa qabsoo dabalata qaba. Godina Lixaa Harargee aanaa Shanan Dhuggoo Araddaa Gabbis ganda Qu'ee jedhamu keessatti
kaabinoonni bilxiginnaa maqaa mana barumsaa isiniif ijaarsisna jedhuun jiraattota hunda irraa qarshii 5,500 afaan qawweetti gargaaramuun saamaa jiraachuu maddeen har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Akka jiraattonni gandichaa dubbisnee har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himanitti kaabinoonni sirnichaa namoota kaffaltii gaafataman dhaban irratti hiraarsa adda addaa irratti raawwachuun kaffalchiisaa jiraachuu dubbatu. Guutummaa Oromiyaa cufa keessatti hawaasa qaala'insa jireenyaa fi kaffaltii gosa adda addaa nagahee hin qabne guyyaa guyyaan jaleewwan sirnichaa gaafataniin rakkoon diinagdee hamaa hawaasa Oromoo kan mudate yoo ta'u, namoonni kaffaltii gaafataman dhaban immoo maqaan adda addaa itti moggaafame hidhaatti darbatamuu, saamamuu, qe'ee irraa ari'amuu, ajjeefamuu fi reebichaan qaama laalessaa jiraachuun ni beekama. Aanaa Booset keessatti waraanni murna faashistii bilisiginnaa dargaggoota 5 qabanii 3 hidhuun 2 ajjeesanii gatan. Qindaa'eef Jaalaqaafan Fayyeeraa. Godina Abbaa Shaggar Aanaa Boosaat magaalaa Doonii keessatti hagayya 21 2026 waraanni goolesituun PP badii tokko malee dargaggoota 5 ukkaamsuun reebicha ulfaataa erga irratti raawwatanii booda dargaggoota 5 keessaa 2 ija hawaasaa duratti rasaasa itti roobsuun ajjeesanii gatuu jiraattonni har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Akka jiraattonni dubbifne Oromiyaa Naashinaal Miidiyaatti himanitti ergamtoonni waraana bilchiginnaa kunniin tarkaanfii WBO'n gaafa hagayya 20 magaalicha keessatti irratti fudhateen aarii guddaa keessa galuun meeshaalee lolaa gurguddaa makanaayizii kanneen akka Zu-23 fi madfii qabatanii bobba'uun ganamarraa jalqabanii uummata keessatti dhukaasaa kan turan yommuu ta'u, yeroo makanaa dargaggoota kanneen qabuun reebichaa fi dararaa ulfaataa irratti raawwachaa akka turan jiraattonni ijaan argan ifoomsaniiru. Dargaggootni waraana bulguunaatoo dhala namaatiif hin qabne kanaan qabamuun reebicha ulfaataa irratti geggeeffame akka bineensaatti rasaasaan ajjeefaman maqaan isaanii Addunyaa Raggaasaa fi Gammachuu Tufaa kanneen jedhaman ta'uu jiraattonni miira gaddaan guutameen addeessaniiru. Guyyuma guyyaan sirna dhableeyyiin waraana ergamtoota isaa itti bobbaasuun dhiiga ilmaan hiyyeessaa dhangalaasuu amala kan godhate murni bilchiginnaa Oromiyaa cufa keessatti dargaggoota abdii egeree ta'an irratti xiyyeeffachuun ajjechaa suukkanneessaa irratti raawwachuun duguuggaa sanyii ilmaan Oromoo irratti geggeessaa jiraachuun kan beekamudha. Hidhaan ergamtoota bilchiginnaan jiraattota irratti raawwatamu aanaa Shanan Dhuugoo keessatti jabaate. Jaalfaajjii bilisummaa dabalata qaba. Godina Lixaa Harargee aanaa Shanan Dhuugootti hidhaan jaleewwan bilchiginnaan jiraattota irratti raawwatamu jabaatee jiraachuu jiraattonni ONM dubbise gabaasan. Saba irraa dhalatan iraarsuu akka madda gammachuutti kan fudhatan tiksitoonni barcuma abbaa irree bilchiginnaa raddaa qaan jiraataa bakka addaa Arcummaa jedhamu keessatti hagayya 18 2026 qonnaan bultoota maqaan isaanii Abdallaa Abdii, Yaayyaa Abdullaa, Abdallaa Huseenii fi kanneen biroo hedduu ta'an yakka tokko malee ukkaamsaniidhaatti darbachuu jiraattonni har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Akka gabaasa jiraattota gandichaatti qonnaan bultoonni kunneen badii tokko kan hin qabne yommuu ta'an duraan mana gandaa akka ijaaraniif ajajanii kan turan yoo ta'u, wayita ammaa kana immoo maaliif mana gandaa ijaartan jechuun yakkaniidhaatti darbachuun barameera. Jaleewwan bilchiginnaa qaama isaanii ol jiru gammachiisuuf oliif gadi kan kaatan ajaja ulfaataa jiraattota irratti dabarsuun deebisanii immoo eenyu sin ajaje jechuun tooftaa ittiin hawaasa yakkaniidhaatti darbachuun qarshii guddaa nyaatanii gadi dhiisan dhawataa jiraachuun ni beekama. Jaleewwan bilchiginnaa aanaa Liiban Jaawwii keessatti saamicha hawaasa irratti geggeessan cimsanii itti fufan. Bal'ina isaaf jaalmurtii haqaa. Godina Lixa Shaggar aanaa Liiban Jaawwii ganda tokkee kuttaa'ee jedhamu keessatti jaleewwan bilchiginnaa torban darberraa eegaluun hanga guyyaa gabaasni kun qindaa'etti maqaa deeggarsa paartii badhaadhinaa jedhuun jiraattota hundarraa qarshii 500 saamaa jiraachuu maddeen har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Murni bilchiginnaa ilmaan Oromoo irratti saamicha raawwatan cimsanii itti fufuun maqaa nyaata milishaaf ittiin qopheessina jedhuun hawaasa gandichaa cufarraa midhaan kiloogiraama 50 fi qarshii 600 dirqamaan guuraa jiraachuu itti dabaluun ifoomsaniiru. Akka jiraattonni dubbisne jedhanitti kaffaltii lukkeeleen bilchiginnaa gaafatan kana jiraattota waan fidanii kaffalan dhaban maqaa adda addaatti moggaasuun hawaasa nagaa jiruuf jireenya isaa geggeeffaturraa saamicha daangaa darbe raawwachuun hiyyummaaf saaxiluu dubbatu. Oromiyaa guutuu keessatti hawaasa qaala'insa jireenyaa waadamee harkaa gara afaanitti illee waan qoonqootti geeffachuuf rakkatu afaan qawwee gargaaramuun saamuu, reebuu, hidhuu, ajjeesuu fi bakka buutee dhabamsiisuun daba ulfaataa raawwatan cimsanii itti fufanii jiru. Sirna dhableeyyiin ergamtoota bilchiginnaa aanaa Dibaax keessatti dargaggoo tokko hidhaatti darbatan.
Caalurgufaa Diinaa waan qindeeffate qaba. Godina Matakkal aanaa Dibaat ganda Giiphoo keessatti murni faashistii Biltsiginnaa hagayya 20 bara 2026 dargaggoo maqaan isaa Jabeessaa Xaasoo jedhamu badii tokko malee hidhata obbo qabda jechuun baatii tokko oliif waajjira poolisii aanichaa keessatti hidhanii dararaa jiraachuu jiraattonni gandichaa Arraata Biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Jiraattonni gandichaa ONN akka himanitti dargaggoo deeggarsa qaama siyaasa kamuu hin qabne kan gargaarsa maatii isaan jiraatu sababa Oromummaa isaaf qofa yakkanii hidhuun dararaa ulfaataa irraan gahaa jiraachuu ifoomsaniiru. Kaadiroonni sirna bututaa impaayirichaa kutaa Oromiyaa mara keessatti ergamtoota isaanii gubbaa hanga gadiitti wixinee isaan hawaasa Oromoof wixinan daandii guddinaa fi misooma hawaasichaa deeggaruu osoo hin taane turree saamichaa ajjeechaa hidhaa fi qe'ee jireenya isaanii irraa kan buqqisu saganteeffatanii bobba'aa jiraachuun isaanii beekamee jira. Xiyyaaronni Ameerikaa walgahii ishii fi Tiraamp karoorfame dura galaana Taayiwaanii fi Chaayinaa adda qoodu keessa darban. Gabaasni qindaa'e akka taanutti isiniif dhiyaata. Xiyyaarri humna galaanaa Ameerikaa P-8A Poseidon galaana Taayiwaan keessa darbee jira. Tarkaanfiin doonii Ameerikaa torbaffaan kun Indoo Paasifik bilisaa fi banaa ta'eef waadaa Ameerikaan qabdu agarsiisaa jedheera. Waraanni Chaayinaa xiyyaarota sakatta'iinsaa fi sakatta'iinsaa kana hunda hordofee akka ture gaazexaan mootummaan deeggaramu Global Times madda waraanaa wabeeffachuun haalli kun to'annaa jala jira jechuun sanbataarraa gabaaseera. Doonii waraanaa Ameerikaa yookaan xiyyaaronni ji'oota muraasaan al tokko daandii bishaanii Taayiwaan Chaayinaa irraa addaan baasu keessa yookaan isaa ol darbu ergamoonni akkasii kun Beejingii aarsaniiru. Waashingitenii fi Beejing hariiroo dhimmoota Taayiwaan falmii daldalaa fi to'annoo teekinooloojii dabalatee dhimmoota rakkoo uume tasgabbeessuuf yeroo ilaalanitti pireezidaantiin Chaayinaa Shii Jiinping ji'a dhufu Ameerikaa daawwachuun pireezidaanti Doonaald Tiraamp waliin ni argamu jedhamee eegama. Akkaataa seera addunyaatiin galaana Taayiwaan keessa socho'uun Ameerikaa mirga neevigeeshinii fi bilisummaa saboota hundaa kabachiisti jechuun ibsi doonii torbaffaa baasee beeksiseera. Xiyyaarri kun daandii Taayiwaan keessa darbuun isaa Ameerikaan Indoo Paasifik bilisaa fi banaa ta'eef kutannoo akka qabdu agarsiisa. Waraanni Ameerikaa balali'a doonii irra deemaa bakka seerri idil addunyaa hayyamu hundatti hojjeta. Chaayinaan Taayiwaan bulchiinsa ishee addaan baate ta'uu kan himtu yoo ta'u, odola kana bulchiinsa ishee jala galchuuf humna fayyadamuu irraa haaltee hin beektu. Beejingii daandii kana irratti aangoo akka qabdu dubbatti. Taayiwaanii fi US akka jedhanitti daandiin kun daandii bishaanii idil addunyaati. Beejingii dhimma Taayiwaan dhimma keessoo ishee fi wiirtuu dantaa Beejingii ta'uu irra deddeebitee dubbattee turte sarara diimaa qaxxaamuruu yookaan dhiitamuu hin qabne akka ta'etti kaasti.